Anarraayikte abdiidhaaf kennuufi. Isaafis ta'ee siif hin fayyadu. Lamaan keessaniifuu kennu. Kana hunda kan balleesse ana. Abba, anaa kennuun balleessaa sitti fakkaachuu danda'a. Waan na fayyaduuf hin kennu. Ani yoom siif kenne. Iddoo ani kaa'ee fuutee humnaan kee godhatte malee ani harka kootiin fuudhee siif kennee jira. Anarraa fuutee abdiidhaaf kennuu wanni natti barbaaddeefi naa galeera. Abdiidhaa kennite abdiin akkatti na ajjeesu malee waan biraatiif miti. Waan keessa na ajjeefamu. Ani qabeenya kiyya gaafachuu hin danda'u. Ani qabeenya abbaa kiyyaatti fayyadamuu hin danda'u. Qabeenya kiyyatti fayyadamu yoo an akka abbaatti na laaltan ture. Garuu qabeenya kiyyaaf jecha qofa qabeenya kiyya waan barbaadaniif qofa abbaa naan jechuun bu'aan qabu. Dhageessa abba. Ani har'aa miti. Abbaa koo kan siin jechuu jalqabe. Otoo mi'aayina keetii fi badii kee addaan hin baasinan ture abbaa koo kan siin jechuu jalqabe. Har'aa miti. Anis nama boruu taate biyyaafis anaafis bu'aa buufte jedhe mucaa koo jedheen baadhee si guddise. Ati garuu har'a kan biraa taate argamte. Amma meeshaan harkaa fuudhuuf qaba. Dafii fidi meeshaa kanan siin. Maaloo meeshaa qabbana buusaame. Maaloo jarana maaliif wal nyaattu daraarabbi. Ati maal goota dhiise. Abbaa kooti. Maaliif wal nyaattu kanatti. Gurbaan jarjaraan kun waan inni fidee dhufuun beeku. Amma dubbii keetiisi meeshaa kana fidi. Poolisiif tan himaa jedhee deeme. Meeshaan kun immoo kan kee miti. Seera qabeessummaa isaa kan koo malee kan kee miti. Si harkatti argamnaan balaa guddaa qaba. Ani sitti meera gurbaa. Akkas jedhe. Hin cinqamin. Isaaf malli jira. Fakkat. Laliko? Maali maal taate? Maal taate lafeeti? Omaan taane. Omaan taane? Otoo si arguu moo lafeeti? Omaan taane hin gaddin. Hin gaddin giiftii koo. Wanta jiru hunda natti himi. Ifa baasitoo. Natti himi sareetii. Natti himi nan dhoksinii. Natti himi sareetii. Imimmaan koo haa jigu. Waan tokko si dhokseera. Natti himi nan dhoksinii siin jedhe. Kan jiru hundumaa natti himi. Rakkoo tokkotu rakkoo maal? Natti himi kaa sareetii. Lafeetii dhala koo natti himi nan dhoksinii. Harmi dhokfadhee jiraadhus dhoksuun furmaata naa ta'uu hin dandeenye. Intala koo waan jiru hunda natti himi. Kanaan dura wanta jiru hunda natti himtee raawwattee dogoggora sanirraa akka baratte ni beektaa muti. Ammallee wanta tokko nan dhoksin wanta jiru hunda natti himi. Imimmaan kiyya haa jiru. Sareetii giiftiitii nan dhoksin natti himi. Natti himi wanta jiru hunda. Ilmootii natti himi. Dargaggeessa tokkotu ba'uuf garuu na dhokki. Dargaggeessa maali? Eenyuuni? Harminaan lolli. Natti himi imimmaan koo haa jiru. Natti himi eenyuuni? Ani beeku. Si jaaladheera. Kanaafuu dirqama na jaaladhe jennaan. Na sodaachiseera. Eenyummaa isaan beektu? Wajjiniin barattu? Lakki waan baratu natti fakkaata. Hiriira eessatti argee si jeeqa? Yeroo mana barumsaa deemu yeroo ati
karaa hojii deemtu luka kee eege dhufee balbala narratti dhaanii na sodaachisa. Anatu wade. Amma mana kootii dhufeemu. Amma mana kiyyaa ga'eemu. Harmeenaan loon. Dubartiitu mana kana hoggana jedhee namatti roorisaa jira jechuudha. Ati garuu hangana maaliif na dhoksite? Natti nimtu. Harmeessi sodaa. Natti nimtu. Harmeessi sodaa. Sodaa maaltu jira? Natti nimtu. Ofiin illee na dhiisee dheessanii san ifachaan jedhee harmee. Natti wade. Intala dubartiiti mana dubartiiti jedheetu muteen kan hundamu. Neefatu. Balballi nu rukutama. Isa ta'uu Ven, mira, higa sacan la cara. Así. Eso me sabe. Kot. Sudah. Bar. Hale. Bar. Ataskin. Higa satin anggala. Acugori higa satin anggala. Ini bos. Sudah. Bar. Harmi. Dikira bar. Asane mai. إنك حرمي سامتي كوني نقاو مامتي أتكرر أسادي ما يرتا حرمي كوني سامتي ينيري فرلينساتي إيه أتكرر أساد افتمالي مال تاتا مال نقامتي لا الدرجة ستوكتو إن ثلاثة باف قال يشيل أواجه إذا سأتي إني كان قال يا ولا واقع سباسي harmee kun bar firaliinsati. Ani beekare. Lalise. Harmee kee nan beekan jechuudha maal ta'an? Hin beeku ani eessatti isa beeku. Hin beeku. Ofii eenyuun kana si rakkisu eenyuun isin jedhu? Eenyummaan isaa eessatti beekama? Quufa dhakaa dargaggeessa quufa. Eenyuun kan baagala si dhorgu kun? Sitti maa kara mana ol seen. Ol seen isa sitti nima. Yoo dhaga'i. Yoo tole kan jedhe ta'e tole jedhe. Yoo kan immoo iddoo seeratiin isa geesse. Seeni nima koo. Ol seen. Ani kan jedhu ofii eenyuun mucaan kunis ni jedha. Eenyummaa isaa odoon beekee halkan guyyaa akkanatti gubataa? Abdi. Micaa gannaa jedhanii sana. Isa karaarraan dhabamni san kaa. Gannaa waggaa mana barumsaa deemtu suuqii fuulduraa saniin dhabamne. Inni maal godhi siin jedha maal ta'e siin jedha. Si jaaladhe nan jedha. Sin jaaladha. Innis nama ta'ee siin jaaladha jedhee si rakkisa. Dhageetta. Ani yeroo gabaabaa keessatti akka inni sirraa dhaabatuun taasisa. Ati hin cinqamin kana. Barumsa kan kee seeraan baradhu. Tole? Hin yaaddayin kana. Ilma koo yoo kan diduu ta'e gara seeratiin isa geessa. Harmi. Micaan nama seera beekuu miti. Seera beekuu miti? Na dhageetta. Yoo inni seera wallaale akka inni seera beekuu isa taasisa. Kanaaf hin cinqamin. Kun sin rakkisu hin dhiphatin kan barumsa kee seeraan baradhu. Ishoo ilma kee. Ani kasiin jedhu waa'ee leensaa mee wanti dhageessan jira ilma koo. Leensaa maa gammaa wanti dhageenye hin jiru. Waa'ee leensaa wanti dhageenye tokko illee hin jiru. Anillee kunoo bar kan dhufee fi yoo hafuura yoo waa dhageette hidhee lalisee gaafachuudhaaf dhufee baranis. Wantuun jiru jecha. Maal jechaa jirta? Wanti jechaa jirtu tokko iyyuu naan galle. Kan inaan jedhe hunduu hin ta'e hin dhugoome. Maaltu dhugoome? Dhugaa ta'e. Leensaan heerumuun ooltuu siin hin jenne. Heerumuun oolu? Ta'e. Hin dhugoome hundinuu.
eenyu siin jedhe heerumuu qofaa miti ulfoofteerti. maal leessuun xiyyamu Leessuun tike. hin ta'u ishiin kanan gootu Jaalattus jibbitus leensaan ulfoofteerti. ofii eenyu sitti himi Nama soobuu hin dandeenye. ta'uu hin danda'u soba eenyutu sitti himi Nama soobuu hin dandeenye natti himi. eenyu sitti lesiin jedhama Dooktar. doktar kam Dooktar kamiin sin jedhe beekta? doktar kami jechuu koo otoo hin ta'in doktarii waa'ee leensaa beeku eenyudha akkamittis beekuu danda'e Ulfa baasisuudhaaf isaan bira dhaqnaan maatiin kee dhufan malee ta'uu dha. leensuun kiyyamu leensuun eenyamu Waan na beekuuf maatiin kee dhufan malee ta'uu dha. kun ta'uu hin danda'u hin gootu leensuun tiyya kanan gootu soba Jaalattus jibbitus ta'eera. leensuun nun salphistu leensuun kanan gootu akka naman cubbuu irra gootu Tarichi garuu waan hunda natti himeera. Waan na beekuuf yaamee natti himeera. kan naaf iddee dhufte Maatiin kee dhufu malee ulfa siin baasnu jedhanii. Ishiin garuu sodaa keenyaaf waan nu sodaattuuf dargaggeessa ishii beeku tokko qabatee deemte. leensuun kiyyamu mala sa'aa jirta Leessuun tikee. Dabbaa biddeeniiti yoon itti dubbadha. Ati maalidha? Odoo jettu kinoorra salphina jeellaa jalaa bahuu hin dandeenyetti nama kolfaa taane jira. dhageessaa Fuula kenniteefi. leensuun tiyya hin salphistu eeyyee ishiin gonkumaa kanan gootu hin gootu leensaa eeyyee kuni dubbii sobaati Yoo ilmoo baattee sii dhuftee amantaa yeroo sana. leensuun tiyyamu akkan goone nan beeka cubbuun faayinaa ishiin kana gootu gonkuma gootu Leensaa akkamii amma fooyyana qabda? Ati duruma nama barate taatee gocha akkanaa raawwachuuf yaalii gochuun kee baay'ee dogoggora. Ammaaf garuu gargaarsi nuti siif goonu gargaarsa yeroo fi gargaarsa kanas kan siif gochuuf yaalle rakkoo kee duree jana taphachiistee fale. Malee mana kana keessatti guyyaa akkana ciisuun hin danda'amu. Atamma maalumaaf abbaatuuf jajjabeessi. Daawwan duwwaanumaa siin godhu. Jabaachuudha qabda. Maalumaafuu boruu yeroo kanatti bineensi dubbisaa. Jajjabaadha. Tole jabaachuudha qabda. Abbaatuuf jabeessa. Jajjabaadha. Sentur seesemi. Harka isa kamiin na qabattare ibidda na gubuudhaaf immoo. Ani maal waan hundaa sii qopheessee yeroodhaan dhufee as taa'ee si eegaa jira miti. Mimmee waraqaticha irratti agarsiisi. No. Garuu waan isaa sirriidhuma. Maal taatee ati? Isa oriijinaala jedhan sana caalaa. Akkattan qopheessee natu beekatti dhiphatee. Amma kanarratti naa mallatteessisnaan mana inni ittiin dhaadatu sana hojiirran oolcha. Oo isa natti dhiisi maal taatee ati immoo? Naganni ishiin yoo wallaalee jetteeti. Garuu akka waan inni fedhii isaatiin wanta hundaa sii mallatteessee godheeta barreessi. Itti na qaba? Maal taatee? Wanti guddaan gara maqaa kootitti jijjiiramuudha. Maarree akkas taanaan eeganni ishiin kana sirriittan sii qopheessee miti. Kana booda wanti hunduu xumuramee jennaan inni kanarratti mallatteessee jennaan manni sun gaafa gurguramu sitti himu maallaqni gadi nutti robu. Ati immoo maallaqa jettee gaggabdee du'uudhaaf. Maal taate jechuun maallaqni gaafa sun gadan anaaf gadhiifamu jechuu kooti gangee gooti kan biraan dubbanne. Hangarra hojii naa hojjetteef wansi dhoowwadhee beekaa? Jechuun koo ani addunyaan kun maallaqa malee sochooti. Isaanis jedheeti. Amma funyaan keetitti sin obaasee barbaada. Isa naa dhiise. Hin rakkatin. Ammuma wanta hunda harka keetti si galcha.
amma oduu dhiisiti ka idaqeetiin amallatteessis ka hin deemna. Kana gannishoon yoo wallaalee jetteeti. Kanatu natti baammoo waan meeqaan hojjedha. Gurbaan deebii fiduu. Nada dhabsiistee isa dhugaan siin jedha. Ilaa maal goota sitti fakkaate? Ani si durseen seena. Yoo namni jiraate dafeen deebi'ee dhufa. Yoo namni jiraachuu baate garuu yoo na achumaan ture jechuudha balbala rukuttee seenta. Abshir kanaaf rakkattaati moo? Sigale namni keessa jiru immoo yoo as bahee gaariin ta'u as dhaabatiniiti asiif achi deddeebi'i. Waan garaa namaa keessaatu nan beeka kanaaf dhiphattaa? Egaa. Daddafii waan ta'uun taatu. Maal hojjechaa jirtu? Uffata miicaa jirtu? Ishoo. Kuni kan deeggaramuudha. Erguma duriyyuu maaliif na rakkis ture maaliif hin miiccatinaa turtani? Xuriirraa kan bishaan jedhu wayyeedhi. Xuriyyoo misa rakkisee maqaa balleessuudhaaf malee. Jetteetu jaarsaa uffata miiccisiiftii naan jechisiisuudhaaf malee. Silaa hojjettuun maqaa keessaniif jecha amala keessaniif jecha mana naan bultu. Dur quufaa dargaggeessa abdii sanaaf jecha amma immoo isiniif jecha mana naan bultu. Amma maqaa nama mee achi jedhaa mee nan miiccaate. Anuun hin miiccadha ijaan nabe malee harkaan nafne. Fayyaa oltanii? Akkam ooltan? Nagaa jirtu? Fayyaa. Maal naguma? Maal barbaaddan? Dallaa kana keessa namni qaroo dhabeessi jira jedhanii mana yaalaatiin nu erganii tarii tajaajilli biyya alaatii bilisaan kennamu waan jiruufi isaan galmeessu. Lakki namni qaroo dhabeessi hin jiru qe'ee kana keessa. Hin jiru. Eenyu mee garan as kottu ni jira. Osoo na argitu maaf ishee gaafatta? Ahaa. Ana namtu na taasisu keessanii? Isaan qaroo dhabeessa moo? Maal mana tiriinan keewwadhe kun sinti beeksisu? Lakki namni bashannanaaf hin godhata jedheen. Maaliif barbaaddan garuu? Lakki warra biyya alaatii dhufe faranjoota wayiiti. Egaa tajaajila bilisaa kana kennuudhaaf waan dhufaniif isaanii yoo nam qaroo dhabeessa ta'an galmeessifne
akka yaa tajaajila bilisaa kanatti fayyadaman jenneeti. Nageessi kaalma koo maarree anoo jira. Akkas taanaan illee gaariidha. Wayyaa maal seetan gaa? Asitti dura odoo achiin deemin mana yaalaa oduu gahin guca wayii kan guutan tokko jira.